Hello. Maaliin godhare mali waa magoluu dhabe waan mali inni boobne hojiidhaan dhaabe. Eessaa fuudhee sitti heerumsiisanii? Dhuufanii galmaa'uu warra galmaa'an immoo bilbileettiin si waamee ilaaltee filattee fuuta. Ji'a darbe keessa ijoollee durbaa baay'ate dheessitti bilbilaa namaa shamarratu baay'ate amma ji'a darbe hamma immoo ji'a kana immoo dhiira baay'ate. Maaliin godhare waan godhuu dhabaati illee lammataa fi gaariitti natti bilbiltu waabee. Maali isheen jalqabaa amma mala qabdee fumaa gadhiifte maleeti. Dhufnaan immoo isin bilbila maal guutatanii anaafis hojiidhaaf. Tole amma keessummaan na bira siin bilbila tole. An keessan dhiira moo siifne immoo durba heerumsiifne kaallaan. Amma nama baay'ee keessummeessaa oollaa galmee imaanuu warri hin qabatin baay'eedha. Kan nu galateeffatan ala ta'anii keessa ta'anii yeroo baay'eellee natti barreessu. Ila kan dhufee fi madaalaa ko ofii barbaachan dhufee haadha manaa. Maali umurii kana ammoo maal gootu? Erga amma kana jiraatan immoo maal gootu? Maal isinii gootu amma rifeensa lama biqilchitan yoo nan filachaa turtan maal gootu? Inni isheen isinitti heerumuu dhuftu dugda isinii hooquu dhufti moo dhuguma abbaa manaa taatanii irra jiraachisuuf. Umuriin koos baay'ee miti. Meeqa? Guddaa wayii sitti fakkaata 40 jedha. Dhugaadha maal qabdi? Maal qaba? Afaan guuttanii mattuu? Ila. 40 meeqa jiraatan dhalli namaa umuriin isaa meeqa? 50. Akka inni jiraachisetti jira. 50. 60 yoo baay'ate 80. Walakkaa umurii keessanii jiraattan amma isheen meeqa isinii wajjin jiraattu dhufte isin bira? Amma qorannaa jeesi. Ispoortii isin jechisee dhufti ga'e? Ispoortiin qorraa maal godhaa? Haadha manaan barbaadaan sin jedhe. Amma isin mee waggaa 45 waan tokko amma hamaa na dubbachiisuu barbaaddu waan hin taane dubbachiisuu barbaaddu amma isin 45 minii 40 waan hin jenne waan tokko hin jenne? Waan tokko yaalii masin yaaliin gaggeessine maarre isin yeroo dargaggummaa keessanii gamatti gamanatti utaalaa turtanii sobdanii kolfitu waan gootan qabneetiis waan tokko yeroo amma isin agartaniittu meeqanatti bilbilanaan nama meeqanatti bilbilaa ituun isin foosisanitti tola anaafis eebba. Yeroo dadhabina isaaniitti qaqqabee rabbis na eebbisa. Siyaa qaqqabu. Garuu jiru. Ijoolleen durbaa hin jiran. Durbii yeroo barbaadus immoo jirtu hin dhibe. Ituu jiraate gaarii ture hin jiru. Qorra sanarra jecha kee ammaa dugda naqutu. Siyaa kutu dugdate. Hin jedhan mana kee dhufee biiroo kee keessa hin jira miti. Naa barbaadi. Eessan isin barbaada? Silaa kan keessan hin heerumsiisaman silaa. Ituu isin dhashitaniitu ta'e, ituu isin dhala godhataniitu ta'e kan keessan heerumsiisuu natti hin cimu. Kan keessan fuusisuu natti hin cimu. Otoon carroo meeqa? Ammas immee fuudhuuf maal qabdu? Maalin dhabee? Ila qabeenyatti, beekumsatti, bifatti maalin dhabeen siin jira? Kana nyaatti bifa nyaatti dhufte kun ulaagaalee fuudhaan ta'u. Isin galmeessaa yerootti shamarran dhufanittiin bilbileessa ba'a. Isa dura immoo hin filattu. Amma shamarran bifti ishee diimtuu moo magaalaa moo gurraattii barbaaddu? Ilaa. Bifti ishee waan barbaadamtu. Diimtuu isaa taatu, magaala isaa taatu, gurraattii yoo haa ta'u, garuu dubba qofaa ta'a. Sirris umurii kanaan filatanii ni argamu. Ni argamu. Umurii kanaan filatanii sirraa ni argamu. Yaada gaarii. Umurii amma isin 45 isheenis 45 yoo taate ta'u. Otoo isaa gadi ta'ee gaariidha. Garuu haa ta'u. 8 darbiin 48. Malee 47 isaa ta'a. Gaarii. Waan gaariidha.
Egaa argamtee naani isinii bilbila. Egaa yoo dhaban bisimmoo maal godhu isa kennee isatti dhoowwata. Maqaatti siisatu na tursiise. Ijoollummaatti fiigu seeratu ituu dhuftan ta'e akkuma dhaabbatu kun banameetu dhuftan ta'e argattan maal lalilee? Inni lalee yoo xiqqaate dubara 33 Gamtu yoonis hin jeeqeef dhiifamu. bagana Bagana gaanitti. Odeeffannoo keessan baay'ee isaa alaa dhageenyu fe gaa'ila uumuu jedhanii anis immoo abbaa manaan barbaada. iddoo gaarii ituu dhibameeyyuu ituu abbaan manaan dhibameeyyuu onnoo inuumna hin finna. Ati iddoo gaarii Galatu. abba as gabbaataa baasni jedhama. Waati irra bu'e. Umurii Qulqulluu kanarra humni bu'aa. umurii keessanii bituu kabaja laattanii. Rakkoon jiru. Namni gurguddaan akkas ta'uu gaarii miti. Namni rifeensa lama biqilchee immoo akka ijoollee godhatu irraa bareedu. Gaarii simmoo miti. Badii miti. Hin teenyaan Gaaffii keetti deebiin. gaaffii kotte immoo deebi'u dhiira akkamii barbaadda magaala moo diimaa moo gurraacha? Magaala diimaa waan jedhu filadhuun. Dhiiraa ta'u nama gororoo liqimsee hin barbaadu. Tolee qabeenyaa akkamii nama qabu barbaaddati? Qabeenya waan tokko barbaadan isa bira. Isin bira kana dhufeef nama gaarii barbaacha malee qabeenya kan qaban guuttanii baala. Qabeenya hamma nu ga'uun ol hin qaban. An jira. An gororoo liqimsee. Kan qabeenya tokko hin barbaadu isa bira. Amma nu ga'u ol hin qaba. Kan gororoo liqimse qofaa ta'u. An jira. Aniyoo. An dachaa meeqa liqimse dachaa isaas 5 liqimsinee? Abba. Gorora taanaan. Gororri isa kana miti. Gororri umurii hin jenne. Umuriin keessan 45 20 taasaati. 20 anuma 25. Kan barbaadu nama baay'ee na dursuun barbaada ammanii. Maal hojjettu isinii? Baame isin. Baati isiniin bilbilaa isiniin jedheera. Dhaabbata namaa dhaabbata koo keessa dhaabbattanii asii achi anatti hin deebisina. Ana abbaa dhaabbatan isinii sisuun danda'an bilbilee baadhe ulfinaan. Mana hin diiginaa mee? Mana hin diiginaa. Anis nan milkaa. Eessa si deeman? Isiniin bilbila jedhe. Kan hin jedhu. Afachumee ishiin maan filattuu ishiin afaan qabdi ishiin dubbachaa jirti mee? Maaf hin dhaggeeffannu? Afachuun siin jedhe. Filachuu na bira dhufte. Natu filaa. Isheef natu filaa. Iftii kun. Ati mee? Ana sirraa argitamti. Abbiin koo suma argitu. Qabeenya koo muka. Haadha manaa barbaacha dhufte ati. Dhugaa moo? Akkuma koo. Waaree. Rifeensi kee baay'ee bareeda. Rifeensi kee. Umurii wajjin. Umurii isaatu deema. Umuriin kee meeqa? 45 boy. 45 jaha qabachuu fedha. Umurii baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Maal godha? Iddoo. Ilaali mee ija isaa ilaali. An kan hin jedhu maatiin kee goota turanii. Ammas afaan gogsaa oole keessa kana dangaafatti. Rifeensuma kee ilaalee beeku. Waaree. Ija kee moo? Gosti keenya hundi abaabilee koo, akaakayyuun koo, abaabayyuun koo, abbaan koo, ani. Caallu gidduutti bamuyyuu goota moo. Akkasumatti ilaaleen bareemaniyyuu. Ani kan nadi baay'een maaltu mana kana na seensisee. Anoo miila maaliin na fidee jedhee. Utoon daqiiqaa 5 balbalarra dhaabadde dhufee bar. Amma umurii kana akkamitti dha mana argagee? Antalo. Maali hafe? Dhiyeesse. Maali? Maali nee kana dira taa'anii? Mana siree minii kun. Mana ciisichaa mee himne takka itti taata dhufatu maali? Yoom inni ituma ta'eyyuu yoom inni gidduu keessa kan faddaalaa ituma ta'eyyuu. In ta'uyyuu malee. Dhiyeesse. Seera si haayu. Ulfina kee gadhu malee jaasanaati. Akka namni waan biraa dubbatu godhina. Hati nama si wajjin olii galu. Duddoo kudhattaati. Jaasa guddaa. Umurii inni irraa godhattu iyyuu sammuutti isaa gaarii ta'amu. Ijoollee. Umurii isaa ganaadha.
45. 45 nama gurra liqimsa isan barbaadu. Ikor maal goota re'ati sodaatti dulloonta. Nama gurra liqimse maal goota liqimseera man. Tokko liqimseera. Shanjaa tokko liqimse. Dua inni gara waalaatti deemu. Gara du'aatti. Isa isaa kana ilaalame. Maati? Amma kun addeessuun lallafeen halluu diimee hajii diimee addeessuun. Kun amma maati? Duddoo kudhattaan. Durii isaa ijoolleedha. Yaa setti meera guyyaa sana ittiin bu'ee mucaatti. Si gaggeessan bora kanattan. Sitti meera dhabe. Olaantummaa fudhu kana keessan. Fudhu olaantummaa. Fudhu. Wal fudhadhee qabaani summaa. Goota maal goota maaliiti? Goota kun ta'e fuudhu kanaan kun abaara maali? Abaarsa maal ture? Abaarsa amantaa qaba. Abaarsa dhaabee sambisee qofaan. Waaquma sana jaallatu. Waaqni kun anaansii qabee taa'e. Waaqni si jaallatu anaansii qabee ana tokkicha kee. Ati umurii dhaan malee umurii. Geessee taa'e fuudha geessee taa'e. Geessee 25. Itoo. Yaati jabbileen. Mee filadhu mee dhugaarra dhaabadhu filadhu. Dhugaarra dhaabadhu filadhu eenyu si wayyamu. Anamma laatuun anamma ijoollummaa koo namatu si fuudhan. Lafa bashannanaatti si geessan. Inni immoo lafa yaatti si geessa. Lafa iddiriitti lafa afooshaatti si geessa. Aneen kaafeetti si geessa. Eetti si geessa. Meeti filadhu. Filadhu. Sin keessaa. Tolee gargaara filadhettani. Mi'aati. Tuwaana amanaa kee ta'e akkamitti na kunuunsta? Lafuma hin deemtu. Akkasitti si waadhee deemti. Akka killeettiin si kunuunsaa siin jedhu. Qabeenyi silaa kan keeyu jira. Lakkoofsi jira. Walitti dabalamee beekata. Maatti lakkoofne beeknaa? Maaf yaatoon. Tokko ta'an. Kalaafiiti waan qabeenya rakkate. Miila kana sirqa. Hin buutu sireerra. Yoo afaan aaree yoo dallaniifaa akkam goota? Ati maaltu aarii fidee? Maaltu dallansuu fide? Jalqabuma isaa aarii keessa maaltu si fidee dama? Anatoo hin jiru? Anatoo mana jiru? Galaana gammachuu keessa deemuu dhiifteetu aarii? Maaltu aarii sitti fide? Jiru aarii kun argitu. Torre korora liqimsa jechuunis akkasitti. Ree. Mi'aati immoo akkamitti na kunuunsta? Gaaffii gaarii. Gaaffii gaarii amma fuuluma koo laaltee iyyuu akkaataan itti si kunuunsu baruu sitti cimsi. Amma isaanii miila si miicaa xabi sireerra maal badhamu? An keenya xabi haga keessa. Dubaay, Ameerikaa olii gaffii godhan. Wantumti sitti badu hin jiru. Maaliif qabeenyaan si bira jira? Ana bira immoo umurii ijoollummaa yaada jira. Yoon aaree maal goota? Aariin maali? Jechuun aarii jedhamu eessaati? Jira jechi aarii jedhamu. Kan akka keetii ta'a. Aariin amma tun nan aaratee nama naarsa ta'e mataa koo burrata kan isaanii. Isaanii mataa isaanii ilaaltee beekta. Namni aaruu mataa addaa ta'edha. Ani immoo aarii ma jedhamu nagareen. Isaaniin immoo ilaali. Mataa qofa miti. Aaree dillee. Aaree ilaaltee immoo sakkaantiin baa'uun sitti cimu. Kun hojii gootummaa. Ishiin argitee beekteetti. Maaltu? Maalirraa qabdatti ijaarsa naayi? Si baasuu gadi? Mana koo keettee seessachuu dandeenye taati? Jaalala nama lamaa gidduu galii. Tasgabbaa'ame. Maal tasgabbaa'u kana umurii isaanii nyaatanii fixanii umurii namaa nyaachuuf utaalu. Tumustee? Innama oduu fitu. Boruyyuu fitu oduu isaa. Jaalalli uumama. Mee ati? Filadhu. Maal filattee filatteetti? Kan sitti himne keessaa filadhu. Sammuu isaanii eeguuf filadhu mee abdii kutatanii. Jedhatti. Jedhi sodaatinatti waan tokko sin godhanitu siree jiru. Abdii kutachiisin jedha. Isaanin daawwan. As kennu. Maal? Kan hin galu. Ilaali. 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 Akkoon qabu. Akkoon qabu. Qabiin dudde maaloo? Hin kufaa jaarsun. Maal amma harku maal dudde jaarsa hundi walii gala? An dargaggeessitu lafa jiru.